Abbaakoo abbaa biyyaa gubaa garaana keessee ofii boqottee teessee ashamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa hardhagaa waan sheek kanarraa xiqqoosii waliin haasofnaa isaan eegada du'anii akkamitti akka du'anii fi eessatti akka du'anii eessaa akka argaman du'aan isaanii kana hagam beekuun isinii qoodaa dabalataan immoo waa'ee OMN miidiyaa neetwoorkii irraallee xiqqoo nan dubbadha. Itti aansuudhaan namoonni chaanaalii kana jalatti na hordofaa jirtan namoonni haga ta'e hordoftoota haga walakkaa dhibbaa argannee jirra. Galatoomaa isinii jecha asirratti yeroo hundumaa sagalee ummata keenya alaa fi keessaa ammas immoo rakkoo paaspoortii lakkoo viizaa fi viizaa namoonni barbaadanii fi rakkoo waan biyya alaa deemsaa fi waan biyya alaatti rakkoon uumamee viizaa waan jiru namaa qajeelchuu gaafii keessan gara kanatti deebisuu fi dabalataan immoo gaafii keessan gara kanaatti deebisuu fi dabalataan immoo waa'ee viizaa deemsa barbaadan asumatti isinii deebisa. Barnoota appilikeeshiniis asumatti isinii dhiyeessa. Rakkoo ummata keenya hawaasa keenya Oromoo kan biyya keessaa asitti isinii dhiyeessa. Kan biyya alaa ijoollee keenya rakkatanii asitti isinii dhiyeessa. Asirratti kaataagorii isaa uuma hunda isinii dhiyeessa. Asirratti argattu jedhee yaala inshaallah hagan danda'etti koomentii keessan tokko inni sunan dubbisa. Namoota koomentii jalatti barreessan YouTube jalatti koomentii barreessan gaafii keessan itti dhiyaata. Kanatti aansuudhaanii waa'ee abbaa keenya abbaa biyyaa sheeka kuni barsiisaa nama siyaasaati miti sheeka nama guddaadha abbaa ijoolleeti ijoolleen isaanii eessa akka ta'e nama hangam akka ta'e qorannillee hin gaafannillee akkatti du'an kunoo akkuma barruu OMN kana agartan akkitti du'anii kunoo kana fakkaata. Erga waraanni mootummaa dhufee walitti haree baddaa geesse walitti haramanii deemanii keessaa isaan kana achi buuteen isaanii erga dhabame guyyaa shan booda baddaa keessaa du'aan isaanii fuudhame gatame ajjeefamanii gatamanii kun nama siyaasaa isinitti fakkaata anatti hin fakkaatu otuma fakkaateeyyuu abbaa biyyaati ammas akkuma harmee keenya isii shalaalee keessatti ajjeefamte ilmoo keessantuu tarii woboodha jechuun yookiin immoo nyaachiftan jechuudhaan ajjeefamte kullaa shakka fi zaalika i'lamuu yaa warri Itoophiyaa yaa warri saba fixattanu yaa warri lammii keenya nama nagaa fixattan warri wal walaantan warri wal waraanu lamaayyoo wal waraanillee rakkoon qabu garuu namni nagaan saba nagaa irratti hin dhiifnullee yoomullee seenaan isin hin dagatu itti gaafatamummaa akka fudhattan beeka seenaan akka isin hin daganne gaarii akkam hojjettanullee gaarii dhibba yoo hojjettanillee tokkitti sabni keenya keessatti haadholii fi abbaalee abbootiin keenya du'an nutillee hin dhiifnu garaallee nun bahu inshaa Allahu rabbuna kaayyoon Oromoollee galma gaha otuu wal dhiisanii otuu dhiiftanii gaarii natti fakkaata. Hubadha. Obboleewwan kiyyamee balaanii wallaggaa qaqqabee wallaggaatti beela buusee wallaggaan tumamee ari'amee salaaleen hanqannee salaaleen ari'amee horiin ajjeefamee biyyaa buqqifamee booranaan hanqannee booranaan akkas ari'amee beellitti bu'ee tumamanii biyyaa ari'amanii gubamanii arsii qaqqabee jira. Oromiyaan kutaan 11 eessaa haa ta'u walaa Jimmaa walaa Harargee eessa yoo ta'e balaan kun akkuma dhufee arsii qaqqabee akka inni Oromiyaa hunda qaqqabu beeka. Ganda koon qaqqabne gandi koo nagaadha. Ganda koon qaqqabne gandi koo nagaadha. Maaltu sila akkas jara godhe wallaggaa maaltu akkas godhe arsii maaltu akkas godhe kanaaf du'ani kanaaf gubamani warri jettan eegaa taraan arsii ga'eera akka inni Oromiyaa hunda gahu. An kanarratti tokko tokkoon adda baasee dubbachuun dhiise malee nan beeka haasaa ijoollee hedduu argaan jira koomentii nan argaa miidiyaa irratti illee argaan jira. Kutaan Oromiyaa warri akkas jettan nuti nagaan teenya nuti nagaa qabnaaf balaan nun qaqqabne warri jettan abshiraa akkan isin qaqqabu beeka. Ergaan kun abbaa galuuf ni gala Oromiyaa keessaa iddee dhaqullee ni dhaqa abbaan beektan ullee ni beektani. Kanaafuu gubachuun keessan minaan keessan kan gubate namni 18 kan arsii keessatti kan arsii shirikaa keessatti duutan du'a kootii beelli keessan beela koo gaddi keessan gadda koo yaa arsii koo yaa arsii biyya aannanii yaa arsii biyya goototaa biyya Jawaar Muhammad biyya gootaa biyya seenaa hundee Oromoota maal godha ni darba arsii ni darba. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa rabbiin keessaa nu haa baasu isiniin jecha mee kanatti aansuudhaanii gara boodaatti dhiyeessa. OMN akka cufamu beektanii dhageessaniitu miti OMN cufamuudhaaf ka'aara. Cufamuudhaaf gargaarsi gaafatamaa jira akkuma agartan kanaa fuula hawaasaa irratti ijoollee TikTokera kan akka Asliitii fi kan akka Mubaarak affeeranii akka sababni jarri affeeraniif maaliif affeeramani
sababni isaa maali? OMN kufiitii guddaarra akka gahe akka hubattanu isin jechuufani. Kana keessaa namoonni tarii OMN kana gargaaruu fetan illee gargaaruu dandeessanii asumaan immoo OMN kuni cufamuun baay'ee kufaatii guddaadha gadda guddaadha sagalee ummataaf ta'aa ture bara wayyaanee 2016 bara irreecha irratti namni 600 bakka tokkotti dhumu bara wayyaaneen ummata keenya fixaa turte akkasuma itti darbee haga har'aatti jechuudha. Sagalee ummataaf kan ta'aa ture OMN sagalee ummataa kan rakkoo ummata Oromiyaa keessa deemee gengilchee baasaaru har'a kufee dadhabee laamsha'ee cufamuudhaaf ka'aa jira. Cufamaa jira. OMN kun kan rakkoo ummata keenyaa itti xiyyeeffatee baasee haasa'aaru cufamnaan Oromoon akka waan gurri cufameeti. Miidiyaan irra dantaa Oromoo naanna'ee barbaadee fidaaru Itoophiyaa keessaa eessa miidiyaa isa kam jira kan rakkoo ummataa baasee adda baasee himaaru jira hin jiru. OMN naannoo ganda qoratee fidee baasee haasa'aara baadiyyaa keessaa bilbila Nookiyaan warra waraabee dabarsuuf jechuudha waastaappii namaatii warra dabarsuuf warra dhaqee waraabee ka'ee memooriitti waraabee ka'e geesse nama waastaappii qabu iddoo biraatti geessee itti ergee jennaan jarri immoo OMN ergaaranu. OMN itti ergaaranuuf sagalee ta'aara nama akkasii nama baadiyyaa keessatti du'aaru meeqaaf sagalee ta'aara. OMN cufamuun gurri keenya cufamuudha. Ummata Oromoo waan qabnuun bira dhaabbachuuf deeggaruun OMN kufnaan ummanni Oromoo akka waan kufeeti. Daayiriktirri OMN gadhaabe Itoophiyaa galee siyaasaaf biyya kootti yoon du'e nan du'e galee hidhamee bahee amma calliseetuma jira Jawaar Muhammadii hin beektanii. Kanaafuu miidiyaan kun ummata akkuma ummataaf sagalee ta'e ummata isaa qaba. Bakka dhaquun qabu ummata isaa malee. Kanaafuu namni achi keessa hojjetu maallaqa barbaada. Istuudiyoon maallaqa barbaada. Editiin wantuun maallaqa barbaada. Gargaarsa barbaada. Dhengeddaa aslii fi mubaarakiin irratti dhiyeessuun jira. TikTokara jirre TikTok irratti akka taphatanu beektanii tarii hordoftoonni warra TikTokii yoo karaa YouTube fi Facebookii dhufuu baatanii TikTok irra namni baay'ate karaa TikTokiitiin sagalee waan qabanuuf jenna achiin hagaanu jechuuf irratti affeeramanii irratti haasaa turanii. OMN sagaleen ummataa cufamaara yaa ummataa waan qabdanuun bira dhaabbachuu fi sagalee keenya sheer gochuu namoota OMN yaanuu sagalee sheer gochuu fi waan qabnuun Oromoon cufti kun maallaqa doolaara tokko yoo gargaarame har'a namni miliyoonii tokko yoo gargaare jechuudha doolaara tokko miliyoona doolaara miliyoona tokko argama jechuudha. Kanaafuu maallaqa nam tokko hedduu gargaara mataa keenyatti birrii guddaa gargaaraarra doolaari tokko doolaari takka diinaarri riyaalli takka yoo walitti buufame karaa akkaawuntii irratti darbame miidiyaa kana gadhaabuu danda'a akka hin kufnaa maqaa keenya cabaa nutillee hin kufnaa sagalee namnuu ta'u hin jiru yeelloodhallee kuffifne kan jedhu jira dadhabde kan jedhu jira girrisaa akkuma jedhame girrisaa jechuun haasaa qofaaf osoo hin taane waan rakkoo irratti girrisee wal gargaaruu akka qabu isiniin jedha obboleewwan kiyyaa. Egaan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa namoonni chaanaalii kanaaf haarawaa taatan sabiskiraayib godhaatii chaanaala kanarratti illee sagalee sheer godhaa bakka hundaan ga'a isiniin jedha nagaan.